Viidiyoo garaagaraa irra post godhuun, suuraa garaagaraa irratti post godhuun, daa'ima isii irratti akkasi caffaruun kun hundinuu booda hoomachatee hafa naa mana. Kanaaf waan tokko sitti hin dhaga'amini, mooraalii keetiin booni Zeenabaati. Waan tokko sitti hin dhaga'amin, fataa jee nu wajjin taphadhu, nu wajjin koofii akka feetetti. Ayyee, sitti hin dhaga'amin. Sitti hin dhaga'amin. Sitti hin dhaga'amin. Laa. Ayyee, ishee jira. Amshir Nasraa ta'e namaa miti, wanti hin dabarre hin jiru. Taphadhu amma. Giftii kanaaf Oromoo koo achi deema taphi godhaa fi. Akkamati mana jirtaa? Laa, bakkee hojii jira, bakka hojii jira. Okay. Akkas siraan eegu baazzeena baay'ee akkas siraan eegu please ayyee. Akkas. Uummanni Oromoo haa jiraatu. Rabbiin isaan haa kabaju. Anis akkasuma isaan jaaladhaa, isaan kabajaa, naaf jiraadhaa, umrii naa dheeradhaa, hundi keessanuu isin jaaladhaa walla. Uummanni na bira nama 400 moo maaltu jira? Sagalee kiyya kana seenaaf haa kaayyattu Oromoon wayiin jechuu barbaada. Rabbittis ni kadhe uummata kiyya. Dhumarrattis arguuf teessanii. Wallahi hohooyin tun booda waan isiin taa'u teessu isin hundi walumaan agarree tuffachuu teenya. Namoota bakkatti dhiqatanitti hin goggoyfanne, namoota bakka ciisan hanga halkan bari'uuf hin rafne, namootni kuni booda dhuma isaanii walumaan laala. Dhumti isaanii akka hoomachaati. Hoomacha agartanii miti, hoomachi tokko yeroo buf buf jee akkana qabatte akkanumatti harkatti nama hafee badaa miti. Wanti amma micoota irratti dalagamaa jiru kuni akka hoomacha tahee hafu shakkiin godhina. Anaatu isin jee hoomachaa shakkii takka hin godhina. Dhugaa Rabbi. Amma akkana micoota sanatti gammaduun, istaayil adda addaa irratti maxxanuun, foot viidiyoo garaagaraa irra post godhuun, suuraa garaagaraa irratti post godhuun, daa'ima isii irratti akkasi caffaruun kun hundinuu booda hoomachatee hafa naa mana. Kanaaf waan tokko sitti hin dhaga'amini mooraalii. Waa'ee ishee irraan kan ka'e gachiisu riban qabula waa tokko rafaan jiru rafeen beeku. Don't want peace. Galaa. Want problems always. Gachiisu riban qabu isheetti jechaa jirtu eenyu adda fi ijoolleetu na gaafa naannoo gachiisu riban qabu waan tokkoyyuu antuuta mana keenyaaf akka itti namuu dhabne tarii yoo adurree qabaattanii jedheenii itti miimanoo na aarseen boo'eyyuuti. Atis dhiyootti dambalii jaalalaa deemti. Mooneetitti waan boossu natti fakkaata. I got broads in Atlanta. She took the lean, the family. Maatiin kiyya rakkataa achi na jala. Ana yoo taatu bilbila suuraan keessan bilbila kiyya keessa guute, miseenjara yoo seenu kunillee gurraachi suuraa isaa erga. Diimaallee suuraa isaa erga. Ka Awurooppaa jiru suuraa isaa erga. Ka Suudii jirus adduma erga. Maal godha ani isini? Suuraa keessan hin laalee dhiisa moo na laalladhuudha moo maal jechuudha mee jechuudha. Naa galuu didee bara haallummaan keessan kunu. Naa galuu dide, haaluma keessantu naa galuu dide. Wallaahi. Innaata akkasiiti. Suuraa natti hin erginaa warri dhiiraa. Jana janamuullee hin fedhu. Dhageettaniimi? Shabakaan dadhaba maal godha ree Itoophiyaadha. Innaa suuraa natti hin ergina. Innaa dhaamsi kiyyamoo ijoollee shamaraa. Gara laafummaa, sobamuu, shawwadamuu, minaamintee kana ofirraa dhiisaa. የሰው ልጅ አክብር እንጂ አትፍራ ka jedhamu sunillee dhugaadha. Nama kabaji malee hin sodaatin. Haga dandeettu jaaladhu, haga dandeettus kabaji. Bakka Deemtaaree. Ooyyee koo naafii koo. Nagaadha miti. Mindaan guyyaa shanii narraa citee nagaa maaltu jira? Isayyuu mindaa kan namarraa citu qabdaa gurbaa. Maqaa Yesuus ishee miidha qabsiifte. Sitti toleeraa garuu bai. Yeroo na dhuggatte jechuu kooti. Ani ilaa keessa kooti shititti na hidhe gaafati na hammatte. Na qoxurgaa waaqa. Ilaa takkaa nama wajjin wal hammadhee hin beeku. Dhugaa waaqa sheemii na qabsiifte. Naa qotu sheemii na qabsiifte. Lakki mana hin jiran namu mana hin jiran moo kophaa koon taa'ee si taasaam. Naa qotu dhugaa waaqa lammata garuu waan akkasiitti hin deebi'u laa. Dhugaa qoosaa akkasii dhaabi. Ilkun qilleensi isaanii dhufe amma dadiyoo shittoo boqqise. Anis kunoo duriyyee isaanii isan tumise. Awwalumaa isaantu xiqqeenaan na guddise. Urgaayaa urgaan gaafan. Himnaa fi warri jaalala keessatti barakinaa dhugan sun eessa dhaqanii? Du'aniin baaduu waan dhugan sitti fakkaate. Okay, bro. Okay. Stand up. Afaan Ingiliffaan si dubbatu jiran. Aboon akka isin bannaatii bakka taa'u. Duraanuu kaayirootti hin dalagu afaan Ingiliffaa. Okay. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Gurree koo thank you. Firan qabu baran. Si malee firan qabu. Si malee lama qaba. Namas si malee hin qabne doo. Aduree miliqee miliqee. ወተት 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 አለ ወተት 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 ስትሰሙ ልበልሽ? አዎ። ስንት ሊትር ላድርግልዎት? ስንት ሊትር አለ? ሁሉም አለ። ስንት ላድርግልዎት? ከዛ በፊት ግን እኔ እገዛሻለሁ። እውነቱን ንገሪኝ፣ አንወሻሽ። እውነቷን እዚች ወተት ላይ ትንሽ ውሃ ጠብ ታደርጋላችሁ አይደለ? አትዋሺ። ትንሽ ውሃ ጠብ ታደርጋላችሁ አይደለ? ወተት ላይ አይደለ? ጋሽዬ፣ እኛ ውሃው ላይ ነው ትንሽ ወተት ጠብ የምናደርገው። አዎ። ከባድ ነው ጉዳዩ። Uummanni Oromoo haa jiraatu. Rabbiin isaan haa kabaju. Anis akkasuma isaan jaaladha, isaan kabajaa, naaf jiraadha, umrii naa dheeradha. Hundi keessanuu isin jaaladha walla. Uummanni na bira nama 400 maaltu jira? Sagalee kiyya kana seenaaf haa kaayyattu Oromoon wayiin jechuu barbaada. Rabbittis ni kadhe uummata kiyya. Dhumarrattis arguuf teessanii. Wallahi hohooyin tun booda waan isin taa'u teessu isin hundi walumaan agarree tuffachuu teenya. Namoota bakkatti dhiqatanitti hin goggoifanne, namoota bakka ciisan hanga halkan bari'uuf hin rafne, namootni kuni booda dhuma isaanii walumaan laala. Dhumti isaanii akka hoomachaati. Hoomacha agartanii miti hoomachi tokko yeroo buf buf jee akkana qabatte akkanumatti harkatti nama hafee badaa miti. Wanti amma micoota irratti dalagamaa jiru kuni akka hoomacha tahee hafu shakkiin godina. Anaatu isinin jee hoomachaa shakkii takkan godina. Dhugaa rabbi. Amma akkanatti micoota sanatti gammaduun istaayila adda addaa irratti maxxanuun, foot viidiyoo garaagaraa irratti poost godhuun, suuraa garaagaraa irratti poost godhuun, daa'ima isii irratti akkasitti caffaruun kun hundinuu booda hoomacha tahee hafa. Naa mana. Kanaaf.